Sammuu kee akkamitti miizaanuu dandeettaa jedha gaafiin. Tayyib, ulfaatina kee beekuudhaaf miizaana irra baatee san booda ulfaatina kee beekuu dandeetta. Wallaalaan milikkata jaha qaba yookaan alaamaa jaha. Namni alaamaa jahan kanneen qabu wallaalaa jechuun hin dandeettu yookaan jaahila jechuun hin dandeetta. Tokkoffaan aarii, bakka hin taanetti aara. Waan hin taanetti aara. Lammaffaa wayita haasawa immoo haasawni isaa waan faayidaa hin qabne haasa'a. Waan faayidaa hin qabne haasa'ee yeroo isaa dabarsa. Sadaffaa kennaan inni kennu ammoo bakka hin taanetti kenna, nama hin malleen kenna, waan hin taaneef kenna. Sadaffaan kana. Afuraffaan ammoo iccitii qabachuu hin danda'u. Yaani jalaan yaasa. Iccitii qabachuu hin danda'u. Shanaffaan ammoo nama hunda amana. Nama itti dhufu hunda, nama amma arge alaatu amana. Sadaffaa jahaffaan ammoo diina isaatii fi hiriyaa isaa addaan baasuu hin danda'u siin jedha. Jahan kanneen yoo ka qabaattu ta'e mabruk, ati jaahila.